As dubbii qoolaatiin abarraatti deebisee gaafiin koo ittaan immoo abbichuu amma garamitti deemtaa yoo ta'u deebiin abbichuu immoo anoo hin beeku garuu qalbiin koo gammoojjii warra jaarsoo keessa jira yoo ammaatte immoo gara ginda baratitti fulla'uun koo waan hin oolleedha kana immoo shaanqoo koorraa nu badha jechuudhaan ammas deebii garaa nama nyaatu deebisee yoo kana Dajjaacha Barraan adaraa imma ammaa osoo hin argine akka hin deemne yoo jedhan abbichuun ulfi koo inni guddaan isa kana bar jedhee garuu immoo akkuman ta'u ta'ee ijaarmee kiyya arguun dirqama kana gochuuf immoo yookaan torbaan tokko yookaan ordaan tokko jedhee haadhoo koo tokko yatan beettan awwaalee haadhoo koo tokko immoo son arguu joobirri nyaateera maal jedheen ija ishii ilaala ulfa kanatu na keessa jira sadii taanee manaa baanee qubaa kiyyaa akkamittan deebi'ee galaan deebii abbichuun deebiseedha garuu immoo nan beekaa haati koo haadha gootaa waan taateef hundumaa ni beekti du'aatiin obboloota kootii ishiidhaaf homaa dhiisuu danda'a ani biraa hafuun garuu yoomiyyuu qalbii na cabsa jechuudhaan dhiirummaa haadha isaatiis ni jajee abbichuun kana dubbatee erga takka callisee loltoota koo lubbuudhaan hafan deebisee leenjisee ammas gara gammoojjiitti galuun barbaada ta'us immoo guyyaa tokko haadha kiyya arguun dirqama arguu akkan qabu nan beeka jechuun dubbate Dajjaacha Barraanis da'oo gaarii naaf qopheessi si waliinan jira yoo jedhu abbichuun waraqaa dadachaate tokko kiisa isaa keessaa baasee kana harmee kootiin naa ga'i jedhee Dajjaacha Barraatti kenne waraqittiin kun loltoota xaaliyaaniin wareegamu obboloota isaa haadha isaatti beeksisuuf akka taatu garanumaan fooliin shinatti dhufeeraan yaadaa dolfi amma waliin dubbachuu qabnu dubbanne amma dubbachuu dandeenyus dubbanne erga addaan ba'uu kaanee abbichuu yoo tokkicha iyya isaa gara warquutti qisu warquun dhaqee ishaa waraqaadhaan golgame tokko yoo fidu abbiin waraqaa isaa irraa tarsaasuudhaan shugguxii tokko yaadannoof jedhee Dajjaacha Barraadhaaf kenne Dajjaacha Barraanis erga shugguxitti asiif achi garagalchee ilaalee booda abbichuudhaan sii kan biyya bilisoomsu jedhee imaanaa biraatti kenne garuu shugguxiin kun yoo xiqqaate diina tokko ajjeefti jechuudhaan imaanaa shugguxitti deebisee abbichuutti hime abbichuun ittuma aansuudhaan goraadee akka warqee calaqqisu immoo qola isaa keessaa ol luqqise kun immoo gaafa rakkootiif sii taati jedhee koloneelitti kenne koloneelis imimmaan waliin goraadee abbichuu harkaa fudhate.